Ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jaalalli Waaqayyo Abbaa tokkummaanii fi eebbi Hafuura Qulqulluu bakka jirtanii fi iddoo jirtanitti isiniif haa ta'u. Dhaggeeffattoonni fi do'attoonni TV keenya nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u jedha amma sirra daddabalee nagaanii Waaqayyo waggoota darban keessatti waggaa darbee keessatti kallattii garaa garaatiin nu eegee nu tiksee yeroo kanaan nu ga'uu isaatii fi galata guddaa isaaf qabna. Akkasumas immoo waldaan keenya waldaan amantoota wangeelaa burqaan nagaa Yesuusii fi akkasumas immoo Kiristoos Yesuusiin ijoollee tokko kan taane bakka garaa garaatti argamtanii dubbii Waaqayyoo nurraa qooddachuudhaaf qophooftanii TV keessan banattanii kan jirtan Waaqayyo gooftaan maccaa isin eebbisu hamma dhumaatti akka nu wajjiniin turtan affeerraa keenyadha. Akkasumas immoo bolonni dubbii Waaqayyo akka dhaga'anii fi carraan kun carraa Waaqayyo nuu kenne gatii ta'ee fi yeroo kana sabni keenya boqaa birraatiin Waaqayyo isa nu ga'ee galateeffachaa dubbii Waaqayyo isa jiraataa walii wajjiniin kan dhageenyu ani lubaa Abbabee Xinaaxxii waldaa burqaa nagaa Yesuus keessatti hojii Waaqayyo isinii wajjin nama hojjetudha. Egaanii Waaqayyoof galata guddaa kan dhiyeessinu kan biraas immoo kallattii garaa garaatiin Waaqayyo nu gargaaree nu tiksee nu hunduma keenya nu gargaaree asiin nu ga'uu isaatiif galata guddaa isaaf dhiyeessaa. Dubbii Waaqayyo har'aa kan walii wajjiniin qooddannu faarsaa Daawitii 124 lakkoofsa 1 kaasee isa jirutu ta'a. Egaan hunduma isaayyuu yoo ta'uu dhaabatee muraasaan walii wajjiniin hanga yeroon keenya nu eeyyametti walii wajjiniin ilaalla. Isa dura garuu Waaqayyo gooftaan akka nutti dubbatuu fi sagalee Waaqayyo kana iddoo tokkotti dubbifanneetiyyuu walii wajjiniin Waaqayyoon kadhannee dubbii Waaqayyo walii wajjiniin qooddanna. Akkas jedha sagalee Waaqayyo. Faarsaa 124 lakkoofsa 1 kaasee inni gara keenya goree Waaqayyo utuu ta'uu dhaabatee haa jedhu sabni Israa'el yeroo namoonni nurratti ka'an inni gara keenya goree Waaqayyo utuu ta'uu dhaabatee silaa yeroo aariin isaanii nurratti boba'ee sana isaan fayyaatti nu liqimsu turani silaa lolaan nu fudhatee in sokka bishaanii bubbisuu mataa keenyarraa heyyaa'a ture silaa huursaan bishaanii mataa keenyarraa hin yaa'a ture Waaqayyo inni afaan isaanii keessa nun buusini ulfinaanii ajajamu akka simbirrooni kiyyoo adamsituu jalaa baatu nuyis isaan jalaa hin baane kiyyichi in ciccite nuyis jalaa baane Waaqayyo maqaa Waaqayyoo isa waaqaaf lafa uumeeni nuyi gargaarsa arganne ameen. Kas jedha kiyyichi in ciccite nuyis jalaa baane. Kiyyoon si qabuuf ture cicciteera. Waaqayyo akka nutti dubbatuuf kadhanna. Kadhanna Waaqayyoon. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa uumaa keenyaa fayyisaa keenyaa Waaqa hundumaa dandeessuu gooftaa keenyaa yeroo kanaan waan nu geesseef si galateeffanna. Dubbii kee isa jiraataa isa humna qabu isa keessa namaa keessatti aboo qabu yaa Waaqayyo waan aangoo qabu hojjechuu danda'u nutti dubbachuun jaalala kee haa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa nuyi dubbii kee wal barsiisuudhaaf namoota ga'oo akka hin taane beekna. Egaanii yaa Waaqayyo gooftaa hafuura kee qulqulluudhaan tokkoon tokkoo keenya akka barsiiftu yaa Waaqayyo gooftaa iddoo nu jirrutti akka dubbiin kee sagaleen kee dubbiin kee yaa Waaqayyo jiraataanii keessa keenyatti cophee waan haaraa tokko keessa keenyatti uumuu jaalala kee haa ta'u. Yeroo kana nuu kennuuf keetii fi yaa Waaqayyo gooftaa balbala kana nuu kennuu keetiif galanni siif haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosii waan si kadhannu dubbiin kee akka bakka hin geenye yaa Waaqayyo kallattii garaa garaatiin lola kan banu lola hamaa kan yaa Waaqayyo lola seexana maqaa Yesuusii lafa inni jirutti rukutuun jaalala kee haa ta'u. Ayyaanni keef araarri kee amma dhumaatti nu wajjin haa ta'u. Kiristoos Yesuusiin si kadhanneerraa ameen. Waaqayyoon guddaa galateeffanna. Maqaa Waaqayyo haa ulfaatu. Kiyyoo inni si qabee cicciteera mata dure jedhunan tura.
isinii wajjiniin yeroo waaqayyo nuu kenne kana keessatti jechuudha. Egaanii waa'ee iddoo faarsaa kanaa utuu hin caqasin bira darbu barbaadu. Sababni isaas seensa waliigalaa waa tokko yuutuun isinitti agarsiisin. Sababni isaas guyyaa har'aatiif namni dubbii waaqayyoo kana dhageessu akkasiif galuuf jechuudha. Akkasumas immoo obboloonni iddoon kun isin duraatii irraanfatame wal yaadachiisaa akka deemnuuf jechuudha. Faarfannaan kuni faarfannaa namicha Daawit jedhamuuti. Faarfannaan Daawit faarfannaa macaafa faarfannaa kan jedhamu 150 yeroo of keessaa qabaatu namoota garaagaraatiin kan barraa'e yeroo ta'u baay'inaan garuu kan inni barraa'e kan Daawitii akka ta'eeti beektonni hin dubbatu. Macaafni Daawit kun namichi Bruce jedhamu beekaan macaafa qulqulluu tokko yeroo dubbatu namni macaafa qulqulluu yookiin faarfannaa 150 kana hunduma isaa hubate macaafa qulqulluu hunduma isaa hubateera jedheeti lafa kaa'a. Macaafi faarfannaa kan inni keessatti ramadamu macaafa ogummaa keessatti ramadama. Macaafni ogummaa kan jedhamanii macaafa qulqulluu keessatti beekaman sadarkaa mana barumsaa macaafa qulqulluu yookiin seminaarii keessatti beekamu yookiin mana teoloojii baratan keessatti beekamu macaafa Iyyoob, macaafa faarfannaa, macaafa fakkeenyaa wedduu caalu isaan kuni macaafa ogummaa jedhamaniiti beekamu. Keessumatti macaafonni ogummaa kun waan isaan of keessatti qaban akka nyaata aadaa Oromoo keessaa cuukkoo kan jedhu namni beektan yoo jiraatan akkasumas immoo kan hin beekne yoo jiraatan cuukkooni nyaata muraasa ta'eeti waan baay'ee of keessatti kan qabaatudha. Akkuma kana macaafni ogummaa akkas macaafa qulqulluu kana keessatti kan argamu yoo argitanii waan xinnoo qaba of keessaati sarara lamaan yookiin hima lama sadiin kan of keessatti qabaatu ta'ee garuu waan baay'ee of keessatti kan qabaatee jirudha. Kan biraan immoo namni gammachuusaa gaddasaa akkasumas galatasaa fuula waaqayyoo duratti kan inni ittiin ibsatudha macaafni ogummaa. Macaafni ogummaa kun kan inni walitti qabatee jiru aartii isa amma bara si'anaa kana aartii ittiin jedhamee beekamuun kan beekamudha jechuudha. Walaloo gurguddaa bareedaa walirra nam'ee walirra ciciisee ogummaa gurguddaa keessatti qabaatudha jechuudha. Macaafi faarfannaa kun keessumatti yeroo ilaaltani gadda keessani gammachuu keessan kan isin ittiin waaqayyotti ibsattanidha. Egaan macaafi faarfannaa kan jedhamee fi kanaafidha jechuudha. Macaafa ogummaa kan jedhameef kanaafidha jechuudha. As keessatti gaan Daawit jireenya Daawit xiqqoo ishee irraa yeroo budduqsinee ilaallu baay'ee yoo ta'eyyuu jireenya Daawit maatii gadaanaa keessatti maatii hiyyeessa keessatti kan dhalate. Maatiin isaas immoo mana abbaan isaa Isseey nama jedhamudha. Namni kun nama ijaan yeroo ilaalan tuffatamaa haalli isaa hundumtuu kan nama tuffachiisu yoo ta'eyyuu garuu waaqayyo gooftaan surraa isaa irra kaa'ee dibata namicha Saamu'eel jedhamuun raajii Saamu'eel beekamaa jedhamuun nama dibamedha. Akkasuma namichi kun xinnummaa isaatii jalqabee kiraaraaf gitaaraan fuula waaqayyoo duratti meeshaa faarfannaatiin waaqayyoon jajachaa nama turedha. Namichi Daawit jedhamu kun xinnummaatii jalqabee lola hafuuraatiif foonii nama beekudha. Akkasumas immoo hoolota eeguutti nama beekamudha. Akkasuma dabalataan immoo Daawit namichi jedhamu mucaan jedhamu kun yeroo xinnummaa isaatii jalqabee namicha Gooliyaad jedhamutu ture. Saduraa Yohaannis boqonnaa 17 yoo dubbifattan namichi kana jireenya isaa yeroo ilaaltanii namichi Gooliyaad jedhamu kun nama cimaa nama yeroo hundumaa saba waaqayyoo saba Israa'el doorsisaa turedha. Nama kana lafaan ga'uudhaaf yookiin morma isaa irraa muruudhaaf kan inni itti of jaje waaqayyoo maqaa waaqayyoo duwwaattidha. Maqaa waaqayyoo akka inni humna qabu Daawit utuu inni faarfannaa isaatiin mul'isuuti argina. Daawit maqaa waaqayyootiin furrisa keessa dhagaa xinnoo kaa'ee sammuu isaa keessa buusee utuu inni ajjeesuuti argina. Akka macaafa qulqulluu yookiin kakuu haaraa keessatti nama ajjeesuun cubbuu yoo ta'eyyuu bara sana keessatti garuu maqaa waaqayyootiin irratti gatii ka'ameef saba waaqayyootti gatii ka'ameef namni kun nama kana du'aan lafaan ga'uun dirqama itti ta'eera. Inni namni nama ajjeesu yoo deggaruudha baanneyyuu yeroo sana garuu seenaansaa kana fakkaata.
namoonni baay'een kanarraan kan ka'e kakuu moofaa keessatti waaqayyo ba'ee saba isaa wajjin yeroo lolu waaqayyo waaqa lolaa dhagatii ta'ee fi waaqa namaan oo'ine dhagatii ta'ee fi nuti waaqa kanatti hin amannu jedhanii namoonni dudduubatti qoollifatan jiru. Namoonni waaqayyoon waaqeffachuurraa waaqayyo kuni waaqa Israa'el duwwaadha malee kan keenya miti kan saba biraa miti jedhanii namoonni sababa kaa'an sababa Kiristoositti amanuu sababa lafa kaa'an hin jiraatu. Haa ta'u malee obboloota koo dubbiin wangeelaa kun cuunfaansaa yeroo nama bira ga'ee jiru Kiristoos Yesuus kuni waaqayyo inni kan Israa'el waaqayyo inni waaqaaf lafa uume kuni kan Israa'el qofa odoon ta'in jalqaba Israa'el bira ga'e eddasii booda addunyaa kana hundumaa waliin ga'e. Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa gara dhumaarra yoo dhaxxanii ilaaltan kan lakkoofsa 44 kaaftanii yoo ilaaltan kan akka jedhutu jira. Yerusaalemii jalqabee maqaa Yesuus Kiristoosiin wangeelli hin lallabamaa cubbuunis namaa dhiifama jedheeti dubbata. Akkas jechuun maqaa waaqayyo kanaatiin cubbuun hin dhiifamaa. Har'a diina keenya kan ta'e seexanni har'a diina kee kan ta'e cubbuun abaarsi gadadummaanii fi boodattafummaan kan inni ittiin namarraa cabu maqaa waaqayyootiinidha. Daawit namichi jedhamu kun kan inni ittiin diinota saba Israa'el yeroo sana lafa kaa'e yookiin immoo lafaan ga'e maqaa waaqayyootiinidha. Daawit lolatti beekamaadha. Akkasumas immoo mootii jalqabaa kan mootiidha. Daawit namichi jedhamu kun mootii isaa mootii baay'ee waaqayyo itti aara galfatedha. Akkasumas saba Israa'el keessatti Daawit beekamaa kan inni ta'e territorii yookiin daangaa saba Israa'el yeroo kanatti bal'atee ture. Kanaaf iyyuu mootummaa Daawit jedhaniiti amma yoonaa keessatti sabni Israa'el iddoo sanatti lafa kaa'ataniiti hin jiraatu. Waan nuyi irratti beekuudhaaf irratti xiyyeeffachuun nurra jiru keessaa inni tokko jalqaba mootummaan yookiin mootiin saba Israa'el Saa'ol yeroo ta'u inni lammaffaan Daawitidha. Itti aansee ilma isaa Solomoonidha. Bara kana lamman keessa bara kana sadan keessatti bulchiinsa kana sadan keessatti daangaan saba Israa'el kan inni bal'ate bara namicha kanaati. Egaan waan tokkoon asumaan isiniin jechuu barbaada. Barri yookiin waggaan fuula keenya dura jiru kuni 2020 akkasumas 2021 kun akkasumas akka lakkoofsa biyya keenya kanaatti 2013 bara itti daangaan keenya bal'atudha. Bara itti ifi guddaan nurratti ba'udha. Bara itti waaqayyo gooftaan nagaadhaaf eebba addaa daangaa darbu waaqayyo sirraaf jireenya kee irratti dhangalaasu jedheetan sirratti akka nama waaqayyotti sagalee kana sitti dubbadha. Egaan obboleettii koo obboleessa koo bakka jirtanitti gaddaa warra jirtan dhiphachaa warra jirtan rakkachaa warra jirtaniif nagaan waaqayyo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u shaaloom isiniin jedha. Egaan waaqayyo gooftaan egaan dubbii kana keessatti wanta nutti dubbatu keessa inni jalqabaaf inni guddaan maalidha yoo jettanii ilaaltanii kiyyichi inciccitee nuyis jalaa baanee jedheeti namichi kun dubbata. Fakkeenya akkamiitiin qabee dubbata? Fakkeenya akka simbirroon kiyyoo adamsituu jalaa baatutti jalaa baanee jedha. Tarkaanfii nuyi har'a tarkaanfannee guyyaa har'aa keenya kuni warroonni yookiin seexanni nu balleessu barbaadu seexanni lafarraa waldaa kiristaanaa lolu hin jiru jechuu miti. Haa ta'u malee waaqayyo gooftaan adamsituun keenya utuma jiruuti waaqayyo yeroo kanaatiin nu ga'eera. Egaanii namni adamsamaa jirtu du'uudhaaf. Namni adamsamaa jirtu cubbuudhaan, namni adamsamaa jirtu seexanaan, namni adamsamaa jirtu kallattii garaagaraatiin sagalee waaqayyoo misraachoo sitti muutii barbaada. Waaqayyo gooftaan jalaa si baasee har'aan si ga'eera. Har'as jalaa si baasa. Kalbooris jalaa si baasuudhaaf humna ga'aadhaaf aangoo of keessaatii qaba. Waaqayyo biyya kana rakkina jalaa dhiphina jalaatii hin baasa. Kiyyoo caccabsee jalaa nu baasu waaqa danda'udha. Maqaan waaqayyo bara baraan kan ulfaateef kan jajame haa ta'u. Maqaa waaqayyo isa waaqaa fi lafa uumeenii nuyi gargaarsa arganne jedhatti dabale. Waa'ee maqaa waaqayyo yeroo kaamnu sila jalqaba irratti akkuma caqasuuti yaale kiyyoon cimaa kiyyoo inni jedhamu kun abaarsaa wajjin wal qabatee jira. Kiyyoo inni jedhamu kun
abaarsaa wajjin wal qabatee jira jedheera. Akkasumas immoo cubbuu wajjin wal qabatee jira. Kiyyoo inni jedhamu kuni du'aa wajjin wal qabatee jira. Kiyyoo inni jedhamu kuni waan baay'ee of keessatti boodattafummaa, gadaantummaa, inferiority isa jedhani waan akkasii wajjin wal qabatee jira. Maqaa Kiristoos Iyyesuusiin kiyyoon anaaf sirraa caccabeera. Kiyyoon kuni kan inni ittiin caccabe, keessumatti kiyyoon du'aa kan inni ittiin caccabe gara kakuu moofaatti yeroo utaallee yaada tokko kee fudhannu waa tokkotu jira. Gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos yeroo biyya lafaa kana dhufe waan tokkoofidha kan inni dhufe. Yeruma dhalatuyyuu dallaa horii keessatti, dhoqqee keessatti, dallaa horii keessatti dhalate. Egaani yeroo achi keessatti dhalatu maal agarsiisa? Namni cubbuu keessa jiraachuusaa, raaree cubbuu keessatti qabame jiraachuusaa kan nutti ibsu natti fakkaata yookiin ani kanan irraa hubadha. Gooftaa Yesuus Kiristoos nama cubbamaarraa akkasumas immoo nama dadhabaarraa dhalachuunsaa, gadi dhufee dhalachuunsaa, fannoo irratti du'uusaa kan caaludha jedhu namoonni dubbii Waaqayyo sirriitti nurra caalaa hubatani. Waaqa ta'eetu jiru nama keessatti dhalachuunsaa gaddeebi'uu isa dhumaate. Kan inni dhufeefis immoo kiyyoo du'aa fi kiyyoo cubbuu namarra jiru anaaf sirraatii cabsuudhaafidha kan inni dhufe. Akkasumas hin barsiisee, irreebamee, hin garafame. Yesuus Kiristoos du'ee du'a jalaatii nu baase. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan ulfaate haa ta'u. Fannoo irratti wanta inni hojjete yoo dhaxxanii ilaaltan Luqaas 23-24 yoo dhaxxanii ilaaltan dubbii kana yoo dhandhee achirraatii caqasne Yesuus Kiristoos fannoo irratti du'uudhaan isa nurra jiru hundumaa nurraa ajjeese. Maal nurraa ajjeese? Du'a nurraa ajjeese. Du'uu isaatiin du'a nurraa ajjeese. Du'uu isaatiin humna seexanaa nurraa ajjeese. Egaani kan sinnibu cubbuunis hafuuradha, seexannis hafuuradha, abaarsis hafuuradha. Hafuura kana hafuurumaan cabse Yesuus. Akkas jechuun maal jechuudha? Waaqa foon uffatee mul'ate gatii ta'ee fi foon isaatiiniti anaafis nirraatii Kiristoos Yesuus cabse. Maqaan isaa bara baraan kan ulfaate haa ta'u. Qolaasiyaas boqonnaa 2 irratti yoo dhandhee ilaalle lakkoofsa 12 kaasee amma dhumaatti yoo dhandhee ilaalle Gooftaa Yesuus Kiristoos fannoo irratti isa nurratti barreeffamee ture toora seeraa sana nurraa daguugee jedha. Nurraa haxaayetu hin ta'in nurraa daguugee jedha. Wanti haxaamuu fi wanti daguugamuu tokko miti. Wanti daguugamuu iddoodhaa balleessuu jechuudha. Akkasuma kan biraa immoo seexana harka duwwaa hambisee jedha. Seexana sababa cubbuurraan kan ka'e nama harka keessatti gashateera. Sababa cubbuurraan kan ka'e harka seexanaatti warri galtani. Iddoo garaa garaatti bittaa garbummaa seexanaa jalatti bulaa kan jirtani. Ashamaa dubbii Waaqayyoon isinitti hima. Kiristoos Yesuusiin yoo amantan achi jalaa Kiristoos isin baasa. Kibboleessa kobboleettii koo Kiristoos achi keessaatii si baasa. Abaarsaa jalatti qabamtee kan jirtu, abbaarraa abbaatti kan mucaatti kan darbu, haadharraa intalatti kan darbu, akkasumas immoo darbaan dabarsaan dhufee gara kee dhufee si bira dhaabatee kan jiru yoo jiraate Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos har'aa jalqabee anaaf sirraatii hin daaka. Egaani maqaa Waaqayyoo kanaan sirraatii daakama. Maqaa Waaqayyoo bara baraan kan ulfaate haa ta'u. Kan biraanii wantoonni beekuu qabnu Gooftaa Yesuus Kiristoos achirratti maal godhe? Harka duwwaa seexana hambisee jedha. Harka duwwaa eenyuun hambisee? Seexana harka duwwaa hambise jedha. Maqaa Waaqayyoo bara baraan haa ulfaatu. Seexanni harka duwwaa hafeera. Innis nyaachuuf jedhe harka duwwaa hafeera. Innis ajjeesuuf ka'e harka duwwaa hafeera. Akkuma kana immoo ergaa gara warra Qorontos boqonnaa 15 gara dhumaarra dhaxxanii ilaaltanii meerre eessa jira? Yaa du'aa arfiin kee cabeera jedha. Gooftaa Yesuus Kiristoos arfii du'aa du'uu isaatiin cabse. Kanaafidha maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin fayyinni kan ta'eef kanaanidha jechuudha. Maqaa Waaqayyoo galatoomu. Maal jedha Daawit iddoo kanatti? Maqaa Waaqayyo isa Waaqaaf lafa uumeen nuyi gargaarsa arganneerra. Gargaaramteetta. Maqaa Waaqayyo haa ulfaatu. Gargaaramtee as geessetta boris gargaaruu Waaqayyo Waaqa danda'udha. Maqaa Waaqayyo bara baraan kan ulfaateef kan jajame haa ta'u. Egaani kanatti aansuudhaan waan tokkoon dhumarratti isinitti himuu barbaada. Egaan kiyyichi caccabeera. Kiyyoon dhukkubaa amma kanatti aansee kan jiru kadhannaa jiruun hin kadhannaa, ciisaa kan jirtu, utuu ciiftuu dhagaa kan jirtu, tooreffamaa yuutuubii burqaa nagaa tiiviidhaan dhaga'aa kan jirtu, akkasumas feesbuukii irratti dhaga'aa kan jirtu, ammas immoo turtanii televiizinii keessan kan banattan kan mo'aadha.
Yesus Kiristoos kiyyoo si qabee jiru amma cabsa. Maqaan isaa ulfaatu. Maqaa isaatu cabsa. Maqaa Waaqayyootiin cabsa. Maqaa Waaqayyootiin caba kiyyoon si qabe. Iyyumni si qabe. Abaarsa si qabe. Har'aa jalqabee sirraatii hin caba. Wangeelatu dubbii Waaqayyootu sirraa cabsa. Maqaa Waaqayyootu sirraa cabsa. Maqaa Waaqayyoo inni jedhu akka barreeffama saba Israa'el keessatti hubannutti maqaa Waaqayyoo inni jedhu Waaqayyumaan bakka bu'a. Iddoo maqaan Waaqayyoo jiru yookiin iddoo maqaan Yesuus jiru Waaqayyumatu jira. Isumatu jira. Manati keessa jirtu keessa isatu jira. Jireenyati keessa jiraattu keessa isatu jira. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan ulfaate haa ta'u. Maqaan kun maqaa guddaadha. Maqaan kun maqaa fayyisaadha. Maqaan kun maqaa aangoo qabudha. Maqaan kun maqaa dandeettii qabudha. Maqaan kun maqaa ulfina qabudha. Maqaa kanaan fayyita. Maqaa Yesuus Kiristoos inni jedhu kun kaaraakterii Yesuus kan mul'isu. Amala Yesuus kan mul'isu. Waaqummaa Yesuus kan mul'isu. Qulqullummaa Yesuus kan mul'isu. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Maqaa kanaan see kadhadha. Waaqayyo kiyyoo si qabee jiru sirraa cabsa. Kan bara kanatti hanga waggaa kanatti si duukaa ce'e. Hamma sirraa daaka Yesuus. Kadhanna Waaqayyoon. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyoo keenya isa hundumaa danda'u walii wajjiniin kadhanna. Harka keessan gara iskiriinii televezyiinii kanaatti yookiin gara iskiriinii moobaayilii keessanitti qabaa. Yeroo kadhannaan kun kadhatamu Waaqayyo jireenya kee keessa ulfina isaatiin hin darba, danda'eetti isaatiin fayyina gitaadhaaf dinqisiisaa ta'e si keessa dabarsa Waaqayyo. Kadhanna. Maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos isa hundumaa danda'uun yeroo kana yaa Waaqayyo gooftaa si kadhanna. Aniif namni dhiphataa jiru kun, aniif namni rakkataa jiru kun kiyyoo garaagaraatiin qabamee, kiyyoo dhukkubaatiin, dhukkuba foonii, dhukkuba hafuuraatiin qabamee jiru. Yeroo ammaa kanaa jalqabee maqaa Yesuus Kiristoosiin akka irraa hiiktu, kiyyoo kana akka irraa caccabsitu, nama kana akka fayyiftu, fayyinni haaraan, fayyinni dinqisiisaan nama kanaaf akka ta'u karaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhadha jedhamee barreeffamee jira. Maqaa kootiin hin kadhanne, maqaa kootiin yoo kadhattan Waaqayyo isa hin raawwata. Akkasuma annan raawwadha. Maqaa kootiin abbaa yoo kadhattan jedhamee barreeffamee jira. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yeroo kanaa jalqabi dhukkuba hamaanan sin abbooma, humna keen abbooma, karoora keen abbooma. Maqaa Yesuus Kiristoosiin humni kee haa cabu. Gadhiisi keessaa ba'i. Gadhiisi keessaa bittimmaa'i keessa. COVID-19 maqaa garaagaraa kan qabdu dhukkuba onnee, dhukkuba sombaa, akkasumas kalee, akkasumas sammuu maraatummaan maqaa Yesuus Kiristoosiin hiitee sireetti kan gashite ibidda hafuura qulqulluun si gubeera. Humna kee dhayeera maqaa Yesuusiin. Dhaami maqaa gooftaa Yesuusiin keessaa godaani. Yaa Waaqayyo galanni guddaan siif haa ta'u. Irraa bani nama kanarraa. Balbala namni kanatti cufame irraa bani. Balbala hojii irraa bani. Balbala gaa'elaa irraa bani. Dadhabbii nama kanarra jiru irraa kaasi. Waaqayyo ati guddaadha. Iddoo namni kun jiru ati jirta yaa Waaqayyo. Iddoo uumamni kee jiru hundumaa ati jirta. Waan kana gootee nu dhageesseef galanni guddaan siif haa ta'u. Hafaa yeroo keenya bara keenya irratti ulfaadhu. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Ameen. Yaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, jaalalli Waaqayyo Abbaa, tokkummaaniif eebbi hafuura qulqulluu bakka jirtaniif iddoo jirtanitti isiniif haa ta'u. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kiyyoon si qabe caccabeera. Akkasuma boleessa keenya ogeessa kaameraa kan ta'e Abdiin nu wajjiniin jira. Waaqayyo isaa eebbisu. Akkasumas hojjettoota nu wajjiniin hojii Waaqayyoo kana hojjetaa jiran istiidiyoo kana keessatti Waaqayyo gooftaan sinaa eebbisu jedha. Isaan eebbisu. Dhaggeeffattoonni keenya turtanii TV keessan kan banattan YouTube keenyaaf Facebookii Burqaa Nagaa jedhu irratti argachuu dandeessu. Gooftaan isin eebbisu. Torban kun torban eebbaa, torban araaraa fi torban guddinaa anaaf isiniif haa ta'u. Karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Ameen.